Beektaarree bishaanii bishaan fayyaadhaaf gaariidha jedhu hayyoonni waa'ee fayyaa beekan ogeessonni fayyaa. Ani immoo kana hubadhee bishaan baay'ee si obaasuudhaaf har'a qopheeffadheen dhufee jira. Fayyummaa makootiif naa Fayyummaa yaaddeetu. makeef yaadeef malee si adabuuf miti. Mi'a ta'u garuu gaa adabamuun illee akkuma jirutti ta'ee abbaa dhugummoo abbaan dhugum beekamu. Eeyyeen taphni keenya kanarraa gaa mammaaksa ol gaafannaa mammaaksa Oromoo jalqaba isaan jedhaa hin xumurtaa jalqaba jettanan xumuraa yoo mammaaksa sana isa sirrii deebisuu oollee fi bishaan nurra jiru kana hafuura tokkoon goonee dhugnaa Suma jechuun tokkoon kalee keenyaafis gaariidha. Rakkoon qabu maal teenyeerra silaayyuu dhuguu nu barbaachisa. Tole dursa moo dursi tare Na gaafadhu. dursi rakkoon qabu. Lakki na gaafadhu. Tole, An dura haa ta'u. dhuga dheetani. Tole mammaaksi koo akkam jedha seeti. Gowwaa sobii bakka duwwaa. Gowwaa sobii bakka duwwaa. Gowwaa sobii. Gowwaa sobii. Kofal. Gowwaa sobiitii bakka duwwaa. Gowwaa sobiitii bira darbi. Carraa lama qabda. Carraa lama qaba? Haa ta'u bareedaadha. Gowwaa sobiitii kofalchiisi. Carraa tokko si hafe. Bishaan kana dhuguun gowwaan hin oolle. Gowwaa sobiitii. Gowwaa sobiitii ilkaan lakkaayi. Ilkaan lakkaayin gowwaa kolfisiisiidha. Dhugi ka. Dhuguuree? Dhugi dhugi. Deebii isaanitti ni himtuu garuu? Deebisaa sitti himaa dhugi. Yaa ta'u gaa. Maal kana dhugu? Jalqaba garuu na obaastee deebii naa himte akka hin jenne gowwaa sobiitii qaroo qeensaan qabiyedha. Sobdee aqilli namaan sobamu waan ta'eef. Amma gaa sila hodhee bodheen jira. Daawwattoonni keenya. Hafuura tokkoon. Hafuura tokkoon. Yaa ta'u gaash. Salphaadha kunoo. Jabaadhu. Hin danda'amu. Naan kofalchiisini. Haaraas hin kofalchiisu ishee. Na kofalchiiste. Haa ta'u, Kanaaf haa ta'u. addaan kutee addaan Sin laalu jedhe. kutee. Nan laalin. Fixi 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 Maal waa taftee fixi. Hin danda'amu. Murtoo kana hin irraanfatin. Hin irraanfadhu jedhi dhugi. Hafuura tokkoon yeroo lama jidduutti baateeti. Kan Sifaa fixeera ta'u. seen onoora. Of. Yaa Rabbi narraa laaffisi. Hamma gaa qophaa'e. Ammas humna guuttadheera. Dhugeera. Maal jedha seete? Mammaaksi kooyi sirriitti ayyaataa na dhaggeeffadhu. Ayyee. Osoo wajjin gallee hoolaa walii qallee jette bakka duwwaanii jedha. Osoo waliin gallee Dhaggeeffadhu. Osoo wajjin gallee hoolaa walii qallee jette bakka duwwaanii. Jeedala. Eenyuun? Jeedalatu jedhe. Eenyuun jette? Osoo walii gallee osoo waliin gallee hoolaa walii qallee jette bakka duwwaan Lukkuudhaan bakka jette. duwwaadhaan. Lukkuudhaan? Carraa lama qabda. Garuu jeedala jedhe. Jeedala jedhe eenyuudhaan jette? Re'eedhaan jette. Tokko qabda. Ishi bineensa manaati moo kan alaatti? Namni ishiin jette. Garuu akkasitti ati naan gaafa sin gaafannanii Na gaafachuu dandeessa ture. Bineensa manaati. Beellada manaati. Beellada manaati. Eeyyee. Osoo waliin gallee hoolaa walii qallee jette jeedalloon. Eenyuudhaan jette? Eenyuudhaan jette? Beellada manaa. Yeroo katti Onneen. Kun si ilaalaa jirti. Wal ilaalaa irra. Sirriitti ilaalladhu. Ishi beelalni sun ni nyaatama moo nyaatamu? Kana caalaa itti deemuu hin Ni danda'amu. nyaatama moo nyaatamu? Lakk lakk kana caalaa hin danda'amu. Osoo waliin gallee hoolaa walii qallee jettee jeedalli hoolaa mataa isaatiin. Bakka fixxeettaa. Haadha gigaa nyaadhu. Fayyaan faaya jette. Gaafa fixxu naa bilbili. Bravo, bravo, bravo. Muuxannoo isaa qabda. Ati muuxannoo isaa qabda fakkaata. Bishaan baay'ee man dhuga yeroo kaanis. Bareedduudha. Kanaafiyyuu gaa osoo wajjin gallee hoolaa walii qallee kan jette jeedalatu sareedhaan jedhe. Inuma argatta jedhee yaadee turanii beellada manaa gaafa siin jedhee akkamitti hoolaa naan jette kan hoolaa nyaatu silaatii achirratti wal loluun isaanii gatii namnee fi Mammaaksi yeroo baay'ee waan ati dheegne taasisani. Kanaaf. Ishi gaaffii itti aanutti hin darba. Si salphatti ilaalee. Na yaaddeessin. Ajjeechaarra bakka duwwaan sodaadha jette tafkiin. Ajjeechaarra sukkuummiin sodaadha jette tafkiin. Ajjeeseen sii kenne. Ajjeesee sii kenne jedhe. Nan argadhee. Argattee. Sukkuummiidha kan isheen sodaattu tafkiini. Ayyee. Egaa ani immoo itti si fufuufi. Ijii fi ijoolleen bakka duwwaa jedha Oromoon. Ijii fi ijoolleen tuqaan taatu. Carraa lama qabda. Ijii fi ijoolleen deebiin maan dhugu bishaan kana. Ijii fi ijoolleen Itti yaadidha. Itti yaadiiti. Egaa bishaanis jira. Ijii fi ijoolleen Ijii fi ijoolleen bakka duwwaa jedha Oromoon. taphan beekan. Ijoolleen taphan beektu carraa tokko qabda. Ijii fi ijoolleen seeyoon borcee malee kanan beeku dhuga. Ijii fi ijoolleen Carraa tokkittii qabda la. Kan qabdu carraa tokkittiidha. Hin beeku baqa. Ishee kanatti fayyadame. Hin beeku. Bishaan dhuguu keetiree? Garaan haadhaa fi adabbii biraan adabi. Ijii fi ijoolleen baqa waan biraan beeku. Hin beektu? Anaafuu adabbii biraatti si darba. Adabbiin biraa daawwattootaa fi anaaf. Ofii keetii immoo dhabuu keetiif sagaleedhaan sirba tokko sagaleessita. Sirba tokko. Daawwattoota keenya fuulduratti sagalee kee bareedduu kanaan mee daawwattootaan nu waa jedhe. Na waliin jetta gaa. Rakkoon qabu. Anna kan beeku taanaan isin deeggara. Ayyee. Sirba ati yeroo keenya Alii Birraa. Alii Birraa. Doktara kabajaa Alii Birraa. Ayyee. Siin jaana jalaa qabda. Rakkoon qabu. Ayyee. Waa malii nu dhibee jennee bitaa mirgaa. Waa malii nu dhibee jennee bitaa mirgaa. Karaa sirrii dhiifnee maaliif deemna moggaa? Maaliif deemna moggaa? Waa waa. Galatooma. Baay'ee bareeda. Baay'ee. Gara mammaaksichaatti si deebisuu fi ijii fi ijoolleen tika baddii jedha Oromoon. Kana jechuun ija si'oon kunuunsinee ijoolleen si'oon kunuunsinee akkasitti Tuqaan ta'an jedheen ture. gaafa qubee taa maqaa dhooftu argattee malee sodaadhe. Tole. Ittiin sii fufa gaa. Ukkaamamee raafamnaan bakka duwwaa. Ukkaamamee raafamnaan bakka duwwaa. Ishi isa dhumaan siima akka sii dhufuuf yaadni isaa. Ukkaamamee raafamnaan bakka duwwaa aannan. Ukkaamamee raafamnaan Bakka duwwaa aannan. Ukkaamamee raafamnaan bakka duwwaa aannan. Dhadhaa. Ukkaamamee raafamnaan dhadhaa aannan. Ukkaama yaa mee jechicha mee irra deebime. Ukkaamamee raafamnaan bakka duwwaa aannan. Ukkaamamee raafamnaan. Maalli dharee? Itittuu. Ukkaamamee raafamnaan itittuu aannan. Carraa tokko qofa qabda. Ooyi salphadhe amma. Hima hima himatti natti himte kun hima guutuu naa ta'uu didee na rakkise. Ukkaamamee raafamnaan. Bakka duwwaa aannan. Hin danda'u jedhi amanii yookaan immoo yaali. Hin danda'u. Adabbii biraan. Ukkaamamee raafamnaan si adabuu kiyya dura siifis daawwattootaafis deebi'i. Ukkaamamee raafamnaan qabee cabsa aannan. Ukkaamsitee raafta taanaan qabeen cabsaa jechuudha. Itti furuu barbaada. Ani akkasitti yaadnee aannan gaafati jettu kallattii sanarra naanna'aa ture. Kanaaf mee adabbiin koo akkam ree? Waan ulfaatu ta'a. Adabbii maal fakkaataa si adabuu laata? Ani garuu Bohaartii nuu ta'as. Si deeggareera beektaa miti? Sin deeggaraanis rakkoo qabu. Maal jedhu ree? Sirba afaan Oromoo kan jaalattu tokko kan jaalattu osoo hin ta'in kan daawwattoota keenya madaala jettu tokko anaa fi daawwattoonni keenya gurra qeensinee ta'arra. Tole egaa ergaa adabbiin kee oollee daawwattoonnis ergaa na eeguun isaanii oollee sirba artisti Qamar Yesuuf warraa sii jedha. Guutummaa isaa akka isaattis jechuu baadha. Sin gargaara. Atis na gargaarta. Hayyee. Sirba Oromiyaa kan jedhu. Hayyee. Tolte dubbiin. Egaa teessoo naa gaafannaan jeen Oromiyaa. Dhiiga lafee tiyyaa biyya abbaa tiyyaa. Inni abbaa malee dhalatu. Hiriyaan qabaa kan na boositu. Onnee tiyyaa jiru tiyyaa anaa fi Oromiyaa. Oromiyaa. Oromiyaa jedha. Akkam ooleeraami. Olteetta waan jedhu. Egaa atis illee gana gargaarteetta. Walumaan adabamne fakkaata. Sila dugda si fudhe kanaafidha atis kan na gargaarte. Daawwattoonni keenyas itti bohaaraa jiru. Eeyyan itti bohaaruu qofa osoo hin taane mammaaksa Oromoo hammam beeknaa keessatti of laalan nutis. Bishaan waan nuu baafteefis galatoomii atis waan dhugdeef galatoomii. Illee galatoomii. Sagalee kanaan waan nu bohaarsiteefis galatoomii.